كفرون دفينا الدرمتو فرو بالبلا صار يرد ولا تشوفاجا أكني دفينا دفوفين فيديو سمرين سيقاله قالوا فرو لين تبرا هركاك أبا تبرا جالس هاتو لامو مش أسهل كنيمي أركي أواد إساس خنو قرني هركابا بتاني خطان جلا نورتين كلهم لايك شير سبسكرايب ورانا مون دبران قالوا يا ربي غيت يا ربي غي والله سبحان ناجر يا الله إن شاء الله إيه قاعد أوتو تافي خابجم تدخيا أجا سمير ندفع مشتري نجيسو كانوا نفعنا ترانا سنينجا هدول فادا نسنينجا دا أوتو تافي خابجم تدخيا سنينجا لأنه أو خوسين من يا دافع ولا يا داف بيسو بزاف نجيم بعدين أو والله بيت إنجرا والله أو نور خاجي أي أكملتيور أتيتي فايدة أو بيت إنجرا أكمل دفتني بون متكشولة بر نمما نمات دفتني كم نخبجني تكشولة كله مشتيفان نجيسنيو ندفنا قاون تفيديو تهنر كني أكثر فيديو تهركنو سي مثل الرجال قوم بيتايمه أتمنى سلا دندمته أو لوجت شون دوباره ما هذا خنا دركتين ولجي داوتو دا فيديو مراجع فيو خيار أدويت يجرا غوبجي سيجاره والله إسنار كيدين جرادي سي سامي وكم نور كتير والله إسنار كيدين فيديو مات منتاي تبريني سورة چال غوراني كيوده فيديو تهتلنر كنيتي أما تنفر بتاعي فيديو تهتلنر كنيتي سلا فيديو تهر كنيتي ستين دفعمي نمني خاو دولت اللي بن نمن مو بتا وي يكم جرتل اللي دولتين وي بتا إجماع چلتا دي في يوتيوب سيلا غبندوبني استاچي يوتيوب ني خبرا بن ني غدتا دا في غدتا يوتيوب ني أدوي تنفيت ودا فماس أو والله أدوي كان سيلا غوري ممتا سيري خنا كان سيلا غوري سيري كان غوري غان سي جو أو يا ربي نوجرانوتي نوس نديران يوتيوب كان ينغبن اسن داوتو تكيا لايك شير سبسكرايب غورا channel كان يكن غبن غورا ريبوست يلا نوخاسا أكين غبن غورا أمني أدوين جروب إيران يوتيوب كان ينجلا غباجرا ربي زدار دمال تاتا مالنوتي جالن نتي متي ما أو والله ربي نجيسنا باتو أكل جوان تكتوچو لندندين غوراني چالو غورا نو جري إيه فما تو سبب واسن تركو رب دمال سلاغا يوتيوب نكان نجيتي أركيتك آل غررانا دفتي بار دفه واسل سلام ولياتي أمي في دندمتها أو والله شو وياي تنجرن جتو الحمد لله مشتفاس كا وياي تان دي بسنجن دينه تيتي دينه كامي مي مالك في الدم تقول أنا سويت كل كذا دين في دينه تيتي خلاص كسيتي يشو مي يوكي أنقص أنا في دمي ولي الله لا تنقين نجين أكسي وانتقونا خيم مي جاب كذا كي يسنج كن يا كذا أدبيرا إيه كن مي أو ديما أنا كن ديما تو إيه خنا في دمي أو ده فيديو أتكو خسبيرو يوصلون في دمي ولتي غونتي يا الله نيجا ديرو ميجا في الدير بتاعتي دورال بدك نيجا لا أنا كنتي في الدير برجع جيراني أو إنك خنا كبرديتين دكاي غربا خلاص إنك خنا سينوت إنه أجاني برادة مداوتو تافي خابجم تو تكاي والله هذا دورال بلا مارك كبردة دكايتين أقرتني هنقو ماليني سينوت إنه أبو ربي زدار ده داوتو تافي خابجم تو تكاي والله هذا دورال بلا ما خنا كيسيتين أقرتني هذا خنا وأنت كسينوت إنه أجاني أقرتني أنا متأرجني توما شاشين اللي تفني توما ديمي أما يوم حالاتا خنا أنا كسيت أنا فيوجي بودر أكون في دني بيتني أيوة بودر أكون دورال برك في الدياتي سيء بسم الله أوكي أيه دورال بس ديني قاورتي ما يه رد ولا قافنا موكم رد ولا دورال بس دي جنن يكمي جنوني ما يبلغ يجلس نسكن يا هذا وتدعى في خبر جمدو تخي والله دعائنا قدا والله إن شاء الله آلاتا خنا اليوني فين وانت تعدي قرتمي هركي بودا ندوك بطوري بود ترى خيسا خرطة كون جلابو دبل ميريشان خرمتا كونو أو مين نديسي ميت يا سامي والله أكل فيديو تيرك سنركن سلا فيديو تيرك سرتين سدفي أو ربين جزاء سنها فلو ديسي والله فيديو سلار كتورتين سدفي ديتي يا رب يا الله
bismillah. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya jaruma kanaa harta koon bakkatti jalaa baanus dhabnee jirra meeshinis du'aadhaan yaada qabdaniin nu cinaa dhaabbadhaa kunoo jarri kun miskiinaa minaamini dhiisaa quraanatti qaraa siirirraa ifaa jechaa turtan kunoo warruma isin akkasi miskiina jettanii rifattanii beektu akkana nu godhaa ture mee doktara irrattis dawwalaa Usuma irratti dawwalaa yaamte bismillah. Allo السلام عليكم يا دكتور كيف حالك يا أخي كيف الحين موجود 300 دولار يجي بكرة ولا كيف والله ما بالله هذا والله ما بالله هذا يسلف من الناس كمان والله يعني ضروري بس 500 دولار بس ضروري او يلا ايات هذه ان شاء الله خلاص بعد بكره يلا هيا ان شاء الله تمام طيب امين والله akkam jaameenni doktare awo doktor tichiga an nin dalaga male abba mustayfaati miti an abba mustayfa la gafata an to jeedide wallahi dorala dibashan male dide ayyamu dibasa denurra خلاص خلينا rakkoon qaba malee hagaaf ittilaalla inshallah da waqtu tafi qabajum tokhiy wallahi du'a mana godaan isinin jam ittilaalla amma sinish ittilaalla mee namarratti lallaalleeti inshallah ta'u dhageesse Samir ati du'a nu godhime du'a mu godhine to yeroon tasla gidee sanar ke turteen wallahi sila qaatan hodhame agartee me sababa sila maalina haga kun qofitiin na harka jiru ni malee sila qaatan hodhame miskiina dhiisaa jenni dhiisaa usma jaani barnu golaasani hinjiina kanaan booda dhiisaa خلاص مدساني خقمنه موتو مكننه جيبنا يوكين akkam beekamnetti nutummaan ajjeemne cal janna isini gale malee dhiisaa achaanoo inaala mootummaa kannuun hin jirtu gachiifsaniituma waan isaan fadhan godhan malee kabajamtootaa fi daawwattoota keenya mee du'aadhaanis yaada qabdanis nu cinaa dhaabbadhaadhaan nuti kunoo inshaallah baruuf akkana yoo taates maallaqatti ilaallee akkama geessina amma ishii yaaduma bareedaa fi koomentiidhaan nu cinaa dhaabbadhaa wallaahi islaa viidiyoo isaa harka turteen dhufe yuutuubaraas carran narra godhanii nu jajjabee isaaniin turtan sababa uummata oromooti yuutuubarri hundi nurra calte jechuudha saniifuu mee laayikii sheer sabskiraayib godhaadhaa nu jajjabee isaaniin jenna mee ati bakalaas baruu kana dheete dirqama nageessistan kaam walaalleeti dirqama nageessistan Samir kiyya isinii galee waan ni dheetan taan boodetti deebina ummata zakkoo fi maarrii fi kan boodetti deebina amma lookeeshina hunda jaayisu gorannee jiru waan taate dhiifama achitti teenyan dubbannu asirratti hin dubbatina waan takka illee ni beekne jechuudha akka itti goonuu ni beeknan hundi. Isaanii suutatti jechaan ta'e isaanii suutatti jechaan hammataan mishii wayyootee turma wanta nurraa sana isaanii suutatti wayyoonni. Shaashuma bichaan wanta na gootee na shaffante. Ati akkamii hobxii ta'e isaan qabdaan. Akkuma qilleensinsee. Aboo tokko qabeetiin kaasan quraan hundatti qaree bara keessaa yaasee hunda nageetee jeetiin amma inni agarteemi kaayee mana guyyaa lama mana bulchee kabiraa gisaan itti qabu. خبرا سنس غنمان تقرأوا دي ما برن أكفرون دفينا درمتو في فرو بالبلا صار إرد ولا تشوف هذا أكني دفينا دفوفين فيديو سمرين سيقاله قالوا فرو لين تبرا هركاك أبا تبرا جل ساتو لامم جاسانر كنيمي أكيد أواد إذا خانو قرني هركابا بتاني خطان جلا سيقاله سان مالس لا وين فرو إتشا وانتقران برانتي سلا ترتين دفي فيديو تي سنس تكاي سيار كتير جيرون أو ilmu nama tokkana qaba ya daawwatoo dakhiyya akka youtube ni keenya hin cufamne nurratti hin qollofne like share subscribe godhaa nama hunda biraan gahaa loo sama dhiifama link waa hunda godhaa repost akka nurraan goone youtube keenya repost jalaa baasa dhiifama wajji dirreemma waan biraa fixanii jechuu kanuma nurratti qabatanii meeti suutayyii inshallah yoita boduu miti kana dhayneetii mushtafa maallaqa sitti daalan ta maallaqa rakkoon qabdu laal
Inshallah maallaqani baafna bakka inni jiru boo fayyaa dura bar. Fayyaa dura maallaqa. Yoo na dhumu baadhee kan dhise ammas booda dhukkubbiin dumbar xiqqoo nadda gaamtee booda harki kun wanta ta'a bar. Ta maallaqani baafna bakka inni jiru dheenee baafna maallaqaa baasuun hin dibdu isaanummaa yaada qabanii fi koomentiidhaan laayikii sheer sabskiraayibir akka jarrummaan kun mee amma keessaafuu isaan maaliif jennaan gidee karaa yuutuubaraa kan amantanurra godhanii. Waan barbaadan hojjechuu danda'a. Hedduu gammadan. Maaliif jennaan nuumi warra kana jala deemee jala qaxxaxee sirriitti waa hunda jala laalee dirree isaan baasu jiru nuumi. Nuuf jala wanta goonaan kaawulii isaanii bal'atte jechuudha. Jala yaan waasil jala yaan. Nullee qabuu danda'a yeroo sanii nuti firraan agarru waan taateef. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya isinis yaada qabdanii nuti gaata maallaqaatii fi tamantaa rakkoo qabnu.